Barbareedha nyaadhu. Haa. Haa jechuudha. Barbaree maa nyaadhee eraatti nyaadhee bula? Ee maal rakkoo qaba guyyaa tokkicha nyaatan. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Maal rakkoo qaba? Barbare nyaatan. Nama hin kofalchiisu barbare nyaattee hin beektu ee. Iraata barbaree nyaatu. Waxiin kana bichaatu jira achumaan kan zaadha asitti dabaladhee ati immoo kana nyaadhu bakka maal rakkoo qabare. Ati jechuudha amma nyaadhu. Nyaadhuuti kana bichaa jira kana mootu siifannoo hin jira. Rakkoon qabu andeen nyaadhayyuuti. Garuu qoy maa inni akkas bineensa si godhe? Maal bineensa ta'uudha ani waxii waan amma tanaatiin nyaadhe maa inni ati har'a ana kanaan dhiisee barbaree nyaattee bulte maal taate maal rakkoo qaba? Lakki maa inni amala si jijjiire yaada kee akka kanatti inni si jijjiire maal nagummaadhuma moo Rakkoo biraatti namuu Rakkoo biraatii miti mataa dhukkubaa oolee hojjechuu hin dandeenye waxiin immoo kana bichaa jira. Barbaree kana nyaadheen buluun. Nyaadhu barbareedhaan guyyaa tokko nyaatanii oolu. Nyaadhu. Qoosaa miti dhugaa nyaadhu. Adallee bakka walumaa gala maal taasisu fakkaata? Ayi kan kee rakkoon qabu nyaadhuti. Ayi kan kee rakkoon qabuuti ati kanas harkatti hin qabusi. An garuu kana nyaadheen buluu. Yoom inni isin haa wayyu. Maal ta'ee maaf dhiissaree maal rakkoo qaba? Lakki maal namni matatti mina namni barbaree barbaree nyaatatti namni midhaan nyaatatti hin bula. Agaa'uu bulu si yaaree barbaree nyaatatti. Ayi barbaree midhaan nyaachuurra yoom agabuu bulan salphata. Maa namni tokko tokko sin jedhee biyya akkaatti kun wanti namni midhaan nyaatan bulu. Midhaan nyaatanii bulu. Nyaatanii hin bulan dhugaa. Maanni. Nyaadhu. Akkaan. Dhakkaanyidhaa miti beeku dhugaa kana jabummaa miti beeku. Maal ittoon jirtu kana bichaadha. Kazaa hin hojjenne inni mataa dhukkubaa malee. Mataas dhukkubaa lamini an dhufee lafa ammamiin taa'e bakka ittoon hin jiru kan itti hojjedhu nan hin jettu Kun hojjetta ture iyyuu isaan ittoon hin jiru kan ka'ee hojjedhu shiroo shiroon hojjedhu ture. Isaan immoo ani dadhabdee dhufte. Isaan bakka waan Dadhabdee dhuftetti barbaree immoo dagara na guggubdi. Mana. Maal nama guggubuu miti beekuun. Maal jedha beektaa Oromoon? Namicha tokko biyya keenya jira beektaa? Alaa qabaleen na gubbaa mana ganameen na gubbaa. Mana ganameen na gubbaa. Bakki hojiin na gubbaa dhufee mara mana barbaree hin gubbadhameen. Amma ati amma isin midhaan amma tanaa waxii amma tanaati yoo nyaatte tun maal si ga'e maal si fayyada? Lakkee isa nyaachuun qabaan jenneen. Bakka walumaa gala hin jiru yoo jedhame koo rakkoo hin qabu. Hin bultaa hin jiru jechuudha. Ishi bakka ani sama kana nan dhiisaatii immoo kan hin hojjetu shan. Waxii kan itti hojjetu achi booda nyaanna. Amma sa'aatii meeqa? Anoo hin beeku sa'aatii bakka sa'aatii mana beekaa. Ayi sa'aatii kana ganaa ganaa yaa nama. Maal akka waaqni akkasuma gochee tokko tokko miti dhugaa. Baay'ee murii miti. Nyaati barbaree dhuma dhugaa. Rakkoon qabuuti. Nyaati dhugaa mi'a qo'aa nu siisee ilaala dhugaa barbareen mi'a akkuma maal ta'e maal rakkoo. Maal namni aduu tokko tokko ni rakkoo. Maal taana nama fakkeenyaaf sitti mi'aawuu didee immoo kan barbaree nyaachuu didee silma isaayyuu bukkeen kaawwattu ofii sitti mi'aawuu didee immoo Akkamitti ni ta'aa natti baanaaf barbareen alaattee ofii keetii. Ammaa jechuudha ati. Binaanuma amma tanaan ho'iitti godhadhe nyaadhatu si aarsiti moo naafan barbareedha nyaadha. Bakka. Kana bichaadha. Akkamittan barbaree nyaadha barbaree itti Bakka isa mootu kan waxiin hojjetu. Sa'aatiin darbee ga'ee gara kiyya si lakkoo sa'aatiin tureera. Yeroo sa'aatiin jirutti akka hin dhufeen ganaa amma naqee mana shaaworii galee nan dhiqadhu utuu natti himtu ta'e hojjedhee xumure. Bakka iddoon xumuree eeguu booda nan dhiqadhan ture namni kiyya. Amma garuu sa'aatii sa'aatii kanatti ganaa shiruun hojjedhamu ganama hojiin deema bar sa'aatiin amma sa'aatii 4 ta'aara. Ishi bakka hodhu nyaadhu. Ere bakkish. Maal rakkoo dhugaa. Ishi de amma immoo maal godhuree shan. Bakka ati kana ishee kana nyaadhu ani immoo barbaree nyaadha bakka barbaree nyaadha. Wayin immoo bakka adda takka hojumaa nyaanna shan. Maa of silma isaa wal bukkeetti maaf hin baafne utuu Xiqqoodha kaa bakka xiqqoo. utuu qubna gara yaad qubna gara yaaddetta utuu qubna gara yaaddetta ta'e barbaree bukkeedhuma Kun qubna gara yaadu fi Barbarees barbarees biruma keessee sanas biruma keesseeti fiddaa turte. Aniyyuu ilaalee ilaalee ka'ee lakkee Midhaan duwwaa namni saree dhaabate midhaan duwwaa nyaata. Saree midhaan duwwaa nyaata. Namni saree dhaabate midhaan duwwaa gaafa nyaata. Galaddaay. Bakka ashama kan hin hojjetu ko. Amma dadhabee ati narrafaa kana booda dandeenye. Ishi osoo nyaata rafta? Nyaadhee. Hoot. Rabbi. Amma shamaan mana dhukkubee dirqama osoo na dhukkubuu hojjechuun qaba ture. Dirqama koo jechuudha. Dirqama utuu si dhukkubuu hojjechuu hin taane namni maamii. Bakka egaa isaan na nyaadha. Isa raa dhiistu isa bakka. Ila wajjin nyaanna maal naan jette? Ay. Nyaata bakka rakkoo hin qabu lamaan takka gorsadhu. Gorsadhu bakka. Fuudhee kan nyaadhu. Annaan fuudhee nyaadha achi nyaadhu bakka. Fudhu Yoo bakka. ati fudhattee gorsatte nan gorsa. Ay nan gorshadhate fudhu fudhu bakka. Achi bakka. Fuudhee kaasaanii. Haa nan fudhadha. Waaqa fufuun. Kunoo asumarraa hin qabu. Lakki. Kanuma kanuma. Rakkoo hin qabu waan nan nyaadhaati. Nyaadhu baas nyaadhu nan nyaadha. Amma sibee mi'aayu dhugaa barbaree abidda nyaatamu beektaa? Yoo qolqilaa ta'e malee. Maati Kun mi'aayu. barbaree nama hin beeku garaa kiyya. Nama hin fe'u dhugaa. Maa barbaree nama baay'ee nama. Namni maal nama fe'u? Qosqocaan normaaliidha. Barbaree ani nan nyaata. Nyaadhu kaa. Haati bakka nan nyaadhaan. Ee nyaataa jira nama. Nyaataa jira. Waaqayyo eebbisee qulqulleessee akka dhumaa jiru. Sibbaa kiyyan naqaan. Maa ganamuma yoo tokko ta'e jalqaba yoo akka ta'e maal eebbisee nyaata laata. Amma amma kana naan muruu. Nyaatu. Waa nyaatu. Haati. Maaf natti cakkante garuu gara kiyya. Maal amma kun walitti cakkanuu dha egaa. Waaqa cikkaan hin jiru. Cikkaan hin jiru. Cikkaan hin jiru. Bakka na dhukkubaa oolee bakka inni hin danda'u. Way bishaan illee naan buustu bannaatis. Maalin si balleessa? Immoo gargaara jechuudha. Ayii. Ajja bakka biqiltoota nama jira jala bakka. Ay carraa kiyya. Carraa kiyya. Bakka alala barbaadee bu'uu hin kennu. Ay carraa kiyya. Maaltu dhibe mana keessa waan jiru moo? Inni jira na dhukkubaa oolee hojjechuu dadhabe. Nyaatuma dhugaa gorsadhu. Gorsadhu. Sirrumatti maarree sirrumatti maarree. Inni yaaddu. Anuu sirraan qabma sirra. Nyaadhaan keenya dhachi kan keenya nyaatin. Sila maaf adda boqoodde. Isa immoo dhiisa bakka dhiifama. Rakkoon nyaata. Nyaadhu. Keenya dhugi. Dafi xumuri. Akkan as keessa nyaadhee xumurutti sobdee qamadii qaqqabdee ana na nyaachisuuf. Lakki lakki nyaadhaan jiraan xumurii rabnaan jedhan. Dafi kaa. Kanaaf buna dhaabame maal rabna malee. Sa'aatii meeqa buna dhaabda? Sila maaf hin dhaabne? Sila si dhukkubaa galgala kana si dhukkubu. Isa immoo guyyaa rafeta. Mee amma nama dhukkubsata kanatti ilaalchee illee dhugaa maali utaalee buna kana jijjiireera. Ha? Bakka sammuutu bakka waan fide kan biraan fide dhufa qofi lakki Hin barbaadu. kan biraan fide dhufa. Rabbiif hin barbaadu kana booda waan tokko hin nyaadhu. Waan tokko afaan hin qabu kana booda. Lakki lakki Waan tokko. dhaqeen fide dhufa qoyi. Lakki Bakka bakka isa immoo quuftette quufette sila nan ol kaafi. yoo mana quufee nyaataan jiru ani Nyaata isaa tamma kee ani kan- nyaata hin dhaqe qofa. xumurte bakka kaasi. Silumaa mana as keessa nyaadhee fixutti. Quufe quufe quufe. Quufte? Min ነው? Ay rakkoo miti.